Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Kabajamtoota daawwattoota viidiyoo kana yoon peejii jedhe ni xiqqaata. Peejii keenya yoon hin jedhe akkasumas viidiyoo kana yoon hin jedhe immoo xiqqoo ni bal'ata. Sheeka keenya Dr. Jeelaan Khadir biran jira. Har'a akkuma yaadannootti namni keenya irra caalaa eega namni duniyaa kanarraa galeeyyii wal yaadata. Yeroo har'aa kana keessa immoo lakkii haalli sun jijjiirame lakkii boo namuma hojiirra jirutu nama hojiirra jiru yaadannee nama hojiidhaaf deemu immoo yaadachiifnaa yaada jedhuuni sheeka ziyaaraadhaaf bira jirra galatooma. Sheeyni ga'ee guddaa tokko gumii tokko biyyattii Itoophiyaa kanaaf gumaachanii jiru yeroo ammaa kana keessa kan yoo nuti dubbanneef yoo rabbiin dubbate yookaan immoo yoo nuti immoo yaadannee dhufne gaafanne malee namni biraa hin kaasa jennee yaanne kana biraa وقف الإسلام فضله وفوائده وواقفه في الحبشة الإثيوبيا جدا جدا كتاب لي كتابة كان وقفي ساقوبيسن مي وقفي كان مالي قوبيستن يجتو غافتشوفن إن شاء الله جزاكم الله خيرا قجلتنو دوا ودا الرئيس فيدمتو. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. واني وقفي كانت نكاسة مالي بيتنا بإثيوبيا بيجالتمتو بيأمو إسلاممان قاف الصحابة الراسين نرى هاك أماتتي وفي ركبتي بلتي نما بلا وصو كنزب نما بلا برباني نومان كن والدندي بلا هاته مالي أكا إسلاممان أجل مرتهم دي بني جمال إسلامماني نمني وهي وقفي تايسفتو قبا نمني هندنو صحابة لا حول ولا قوة وقفي تايسفتو نمني هندنو لا حول ولا قوة إلا بالله. waan tokko osoo hin du'ini duniyaa kee keessaa baaftee wanni kuni yatiimaan haa qallabamu wanni kun ammoo nama caalimaati haa kennamu wanni kun imaama tokko haa kennamu wanni kun lafti kun qotamtee yookaan bunni kuni namni rakkataan irraa haa nyaatu jettee osuma jirtu yoo kennite gaafa ati duute illee si hassabamaa kun biyya keenyatti hin baratamne eega namni du'e sadaqaa waa qaluu fi waa sadaqaa walitti baasuun baratamne malee akka biyya teenyaatitti osoo jiru duniyaa ofii irraa waa muree kennuun haraa amma kun hojjemaramee jira namni masjida ijaaruu masjida ofirraa ka'ee ijaaruu kan madrasaa ijaaruu argamu bal'atutti jira. Kan lafa ofii kennu kan buna kennatus jalqabeera. Amma haa babal'atu kun jechuu fi kun misooma biyyaati. Misooma biyyaati. Biyya ambaa maaliif kajeela? Biyyi teenna quuftu biyya misoomna biyya teenna argamsiifne ambarraa duroomuu dandeenya. Ulamaa keenyas nama keenyas warra diinaa kaddamus dureemsuu dandeenya jechuufi. Maal maal irraa qopheessan waqfiin gaamma kitaabni na fuuldura jiru kun sadii kitaabni sadan kun waqfii kennaadha farankaatti hin gurguramu hadiyyaadha maaltu isin gargaaree isin bira dhaabbatee isin duuba dhaabbatee jennaan iyyee kana gochuu dandeessan tokko qalamaan barreessuun ni jabaata nama waa barreessee beeku qofatu nama waa barreesseef beeka ni hammaata ni jabaata eeditingiinsaa eenyu isin gargaare dura hogumaan. والله نمني هاجا نمني نمني gargaare hin jiru namni deyniin xabba'ame hin gurguraa waan gurguramu kanarraa deebi'ee yoo deemne malee haga haga ammaatitti deynitu irra jira gara 270,000. 200,000 wayiiti isin irra jira. In kaffalama biiznillahi ta'ala. Inshallah Ni kaffalama biiznillahi ta'ala deynii sana waan isin. Kitaabtichu gurgurameetu isuma kafala. Ayyee inshallah tole. Namni ammoo bitee qoodellee namni bitee ulamaa irratti yoo qoodellee. Kitaaba amma kana bite yoo jedhe jechuu keessanii namni tokko kitaaba 10 bite nama 10 yoo kenne namni tokko kitaaba 100 bituu danda'a 100 bite yoo kenne. Kuni kun yoo waqfii ta'e kuni waan fatwaa dubbata. Fatwaa jechuun namni ulamaani nama akkamtu fatwaa kennuu danda'a. Nama maali namni daa'ii fi namni waa gorsuu fi waa imaamummaa salaachisuu fi waa barsiisuu fi namni fatwaa kennu hojii hojjaanii. Namni kenna namuma nama ammoo da'waa gatu ka'anii fatwaa gaafatanii. Fatwaa gaafatu jechuun masmara qabaa, seera qabaa, waan fatwaa nama akkamitu kennuu danda'a jechuu dubbata. Dubbata. Kun ammoo mas'uuliyata ulamaa'a. Mas'uuliyata ulamaa hiraasata ilmillaa ulamaani gaheen isaanii maali? Ummata keessatti maal taphatuu qabu? Gumiin ulamoota Maal maali? taphatuu qabanii? Gaheen isaanii maali? Maal diinaaf hojjetuu qabanii? Wanni rabbi isaanirra kaa'ee diinaa kana eega rabbi kenneef waan diinaa rabbi kenneef kan nama barsiisuu isaanirratti akka giddii ta'e nama ammoo diinaa kanallee eeguun akka isaanirratti giddii ta'e waan giddii isaan baasu mas'uuliyaa isaanii dubbata. Waqfiidhaan wal qabachiiftanii daawwattoota keenyaaf maal dhaamtanii kan biyya alaa jiru jira waqfii kan naa godhi jedhee kan bishaan naa baasii jedhu jira namni keenya bishaan naa baasaati hanga humna kootiiti uummata naa baasaa bakka rakkataati kan jedhu jira namoota keenya keessa nama rahmataa baay'eetu jira kanuma wajjin immoo yeroo dhiyoo kana keessa wal qabatee akkuma waqfiiti namni keenya mana ijaaree hawaasa keenya warra baqate qubsiisuutti jira yeroo ammaa kana keessa akkasumas immoo naannoo baaleettis immoo hawaasni amma manni ijaaramaafii jiru hawaasa magaalaa keessaa buqqa'e. Kan baadiyyaa keessaa buqqa'e immoo nuti dheengadee dhiyeenya kana dhaqnee argine qotee bulaadha. Nama 110 fi 97 isaan. Bishaan baasuu fi barbaachisa yeroo ammaa kana keessa waqfiidhaan wal qabsiiftanii immoo. Kun amma wanni jiru nama waqfii jechuun bal'aa. Baay'ee. Masjida yoo dandeettee ijaarte Baay'ee. haga masjidni sun irratti salaatamu waggaa 200 yoo ta'e sawaaba argatta. Yoo kaatee bi'irii qotte bi'iriin ati qotte kuni Eela. Eela yoo qotte eelli kuni haga namni bishaan irraa waraabatu hundi sawaabni siif deema. Yoo kaatee karaa tokko tolchite dildila tokko ijaarte dildilli kuni haga namni irra deemu hunda sawaaba argatta. Yoo danda'e hojii ofii haa hojjetu. Yoo hin danda'ini walitti ijaaramee birrii Gamtaadhaan. Walitti ijaaramee birrii 50 50 yoo walitti buuse waqtii keessa sii buutu inni sun. Birrii 20llee buutu. Akka ati niyyatte Akkana. kuma abbaan danda'e kenne ka 50,000 kenne ka achi ol kenne wanni kun siif sawaabni deema jechuu haga gaafa ati duutellee sawaabni si ajiriin siif deema jechuu amma namni kenna waan baran namni yoo du'e gaafa inni du'e bichaa sadaqaa qalanii nyaachisa laa kasanirra caalu haga isa waan isaa qaltee nyaachiftu kana qur'aanaan bittee masjida yoo keette akka namni qur'aana san irraa qara'ee sawaaba argatta. Afaa masjidaa yoo bitte akka namni itti salaatuun wanni waqfii kuni waan misoomaa walitti rarra'u waan ammoo hin cinne haa ta'u amma warra bakkee baalee deemtanii isin laaltan san ka sawween akka isin laaltan san biirii hajaman Akka. Eela hajaman Akka. eela qotuufii hajaman Akka. osoo yookaan haroo qonnaaf bakkee Baay'ee. bishaan yaa'utti Dhugaa. bakkee amma bishaan haroo Roobni yoo itti roobe. Giddibi wahii goonaaf. Akkan. Giddibi osoo gooneef horiin isaanii bakkee sanirraa ka Dhuydii fi. itti fayyadamu. Ka isaan illee itti fayyadamu. Kana yoo hojjenne waqfii jechuudha. Waqfii jechuun misooma walitti rarra'a. Waan kana ta'eef biyyi keenya dhimma yookaan wal gurmeessee nama 20 nama 30n nama 100,000 ta'ee dirjitii wahii uumatuu qabdu. Wannoo Waan ittiin waa gargaaru. waan wahiin gargaaru uumatuu qabna. Karaa saniin gargaaruu qabna. Ji'aan ofirra kennee ji'aan ammoo birri 20 20 osoo walitti buufne. Birri 50 50 ji'aan osoo walitti buufne. Wayii Amma godha. gisee tokko guddaa kennuu irra Xiqqoo xiqqoodhaani. ji'aan waan hojjennurraa damooza abbaan qabus damooza irraa muruu ka ammoo deebi'eetiin gargaarsa hojjetee bulullee waan san irraa osoo muree osoo akkanaan deemne biyyi keenya kun namatti alatti hin hajamnu jechuudha. Amma waqfii kana keessa waan jiru ka abbaa jifaartu as keessa dubbatame waqfii asitti waan an dubbatuu barbaadu tokko jira. Usmaan Sayyidana Usmaan gaafa ka'anii Madiinatti galan Yahudaan tokko jira bi'irii bishaan Madiinaa hin kuraaya. Ka isaan sun ammoo hin mi'aaya irraa bitata biyyi. Irraa bitate biyyatti guddeesse. Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam gaafa ramsa irraa jiraate namni namticha Yahudaa biyyatti qaaliin gurguratu kanarra qaaliin gurguratu kanarra osoo nu bittanii osoo nu bittanii jennaani ka'ee Usmaan deemee natti gurgureen dibini gurguruu dide walakkaa gurgure walakkaa gurgurraani walakkaan gurgure kuni namni gaafa Usmaan har'aan anatu gurgurata ati boru gurgureen gaafa Usmaan yoo gurguran kalqiin gaafa Usmaan malee gaafa kaan hin waraabatu ka isaa Harka harkaa rakase. Difin waan irraa bitee Usmaaniin itti gallakkise. Usmaan achirraa baanaani gallakkise Islaamaaf waqfii taasise. Birriin sun deemtee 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 gaafa Turkiin biyya san bulchitu Turkiin laaltee birriin amma bakkee hedduu waan jiruufi kaatee wannoo facaafte. Nakli timira kana facaafte bakkee sanitti. Timira gara 500ti achirraa timirri wanni galu kun deemee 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 guddatee haga gizee Su'uudii kanallee amma illee hin jira guddatee amma birriin isaa kaamee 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 baankii keessa kaluu kana hoteela daraja አንደኛ ደረጃ ijaaraniif maqaa maal jedhanii waqfu Usmaan waqfii Sayyidina Usmaan jedhanii Madiinatti ijaaraniif biirii sanirraa ka'e haga ammaatitti waggaa 1400 kana keessa. Haqaan hojjechuun jiraannaan jiraannaa waqfiin kun hin deema. Akkuma san mangistiin Jimma abbaan Jifaar gizee ofii jiru Makkatti waqfii nu bite hujjaaja Habashaa warra achi deemu haa bitamu ee bite. Madiinatti illee hin bite. Ka Madiinaa sun bakka hin geenye ammallee ofii wama jira. Suqamutti jira. Ka Madiinaa bakka hin geenye ka Makkaa sun amma hujjaajni keenya achi ta'a. Achi ta'a. Achi ta'a nama gara 300 moo 400ti. Akkama ta'a. Akka ta'a. Gizee kaan illee hin kireeffamu. Haga ammaatitti sawaabni abbaa Jifaarii yaa'a jechuudha. Nuu maqaan nutti taasise abbaan Jifaar. Achitti taasise suni. Maqaa nutti godhe maqaa nutti hore. Taasise maqaa nutti hore Itoophiyaa mattuu akka jiruun. Namni tokkichi. Namni tokkochi. Utuu sila namni 10 namni Namni 100 akkasii hojjete immoo. Osoo ijaare akkam osoo asitti wanni akkanaa bal'ate wanni dureeyyiin kennallee waqfii kana hojjetuu qabanii yoo danda'anii masjida ijaaran yoo danda'anii ammoo mana ammoo namni rakkataan keessa taa'u ijaaran ka amma amma isin jirtan kun mana rakkataan keessa jiran yoo isaanii ijaaran kunillee sawaaba guddaa argama. Kanaaf jennaani Waqfii kana irratti waqfii kana irratti isin namni hundinuyyuu humna keessan inni jedhaa inni birrii tokko qabus birrii lama qabus haga haga dandeettanii dandeettaniini daawwattoota keenya kana fakkaataa galatoomaa ga'a. Asirratti okay.